Dhaloonni kiyya Arsii Roobeeti. Ijoollee tiyya waggaa 17 adda tiyya guddise. Madaamiin mana qimamii kun hunduu isiniifi dhageeffadhaa har'a hin boo'u. Wallaahi hin boo'u. Rabbuu nan boochisinii imimmaan kana irraa narra Rabbi haa haqu. Challengeiin kiyya keessa darbu garuu boo'uu miti dhiiga na boochisuu danda'a. Garuu har'a hin boo'u. Duubattuu boo'aa ture. Tokkoffaa wanni irraa isinii dubbadhu waan Munaan boottee asirraa mataan isii dhukkubuu fi haadha dhabuudha. Haadha dhabuudha. Nyaara kiyya kana gizee laaltanii abbeeraan kiyya qubeen akkatti na dha'een nyaarri kun qixxatti na murame. Abbaa dhabuudha. Of laalaa galaa mana keessan. Horitti na ergamuudha. Xiqqeenna kiyyarraa haadhaaf abbaan hin guddanne. Isinii galee achirraa darbee Rabbi rahmata si haa godhu akkoon tiyya na guddiste. Ala kulli haal darbamaa guddadhe. Isinii galee gizee goommana namni goommana hin beekne jirtanii. Goommana beela'ee goommana nyaadhee goommanaaf tumamee guddadheedhaan. Qalbisaa. Garuu warra bakka san hin jiru lukkuu nyaanna. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. San hunda keessa darbee Rabbiin giddiin qabu ani haadhaaf abbaa kiyyaa takkittiidha. Mee namni Roobee Arsii jirtan warri akkiyyaa beeytan isiin takkittiin warri jettan as jalaa barreeffadhaa. Haadhaaf abbaa kiyyaa ani takkittiidha takkittiidha. Anaa takkittii san Rabbi ilmoo lama naa kenne. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Hireen eenyumaafuu dabdi hireen naa dabde. Ijoollee tiyya waggaa 17 adda tiyyan guddise. Ijoollee tiyya boloqqee itti soree. Boloqqee bira taree jabaadhee boloqqee saniin waa godhadhee Adaamaa galee mana kireeffadhee akka namaatti barsiifachaa, qaraasifachaa guddifachaa ture. Nin dadhabe aqimii kiyyaa ol ta'e nama na gargaaru hin qabu. Jara lamaan walitti gatee siddatii biraa karaa qabe. Gaafa siddatii deemu daa'imni kiyya kabadee haga har'aa nama sagalee naa ta'u dhabe Oromoo heeraa harka dhabe kana እናቴ በባህር ሄዳ እኔ አልቀመጥም jedhee 03 keessaa bahee bade Saaladdiiniin kiyya. Ani obboleettiin teessan jabduun ilma lama dhabee akkana asirra taa'ee isinitti haasa'u jira. Dhageeffadhaa. Gaafa inni gabbayee bade gabbayee nama takka birrii na gargaaran jenne yaa Oromoo isgoo sagalee naa ta'a jedhe. Isgoo Oromoo sagalee naa ta'a. Mee nama sagalee ta'u biraan naa ga'a. Mubaarak Musammaa biraan naa ga'a. Aslii biraan naa ga'a. Ekalee biraan naa ga'a. Viidiyoo hojjedhe. Maal taate hin maraatte moo fayyaa qabdu nama naan jedhuun dhabe Oromoo. Namni kun hin maraate moo fayyaa qabaa nama naan jedhuun dhabe. Tasfaa kutee daa'ima kiyya yoo biyya galellee yoo argadhes waan jiraachisu waanuma kalee sanitti deebi'a waan jedhu nama kadhee qaamaa naa dalagaa jedhee nama kadhadhee namni qaamaa naa dalagu sun gimmaasha naa dhiisee waan mootummaa qofa narraa fudhatee dalagadhee garaan sabrii na dhabee ammas yoo nama du'aayii godhu arge ana hosseenee sadaqa. Dhageeffadhaa. Masgiida yoo ijaaran nama muddama seenee sadaqa. Ebalu beelee yoo jiran fiigee muddama sadaqata. Nama sadaqa sanii himuun barbaadu waan ta'eef. Har'as san bira darbee obsee uf danda'ee Itoophiyaa deeme birrii takka osoo hin qabaatin madaamin sa'aatii isin bira dhaabadhe kanatti ba'an boonnan anaa tikkeetti sii mura habiibti na himaa naan jette anaa si deebisa dhayitee ijaan laaluu ni dandeetta naan jette een hin danda'an jee yoo na ajjeesanis na ajjeesani mukuma san keessa deeman jee natummaan na fakkadi malee garuu birrii hin qabu barin jee birrii ji'a tokko an dalaga irratti ji'a tokko natsaa naa kennite galee Itoophiyaa obboleewwan kiyya. Galee gana Jamiilaa namni hin beekne jirtanii hin jirtanii bara itti dawwalee jamuun jedheen nama na fuudhus hin qabu jeen ijoollee tiyya mana kireessa jarri facaatee jirti nama na fuudhus hin qabu jamuu na taqabbaluu dandeettan jeen. Homa jette naan jette Jamiilaan. Nama baay'ee taqabbalaa haranii jechuudha. Homa jette naan jette. Kutannoo kiyyaan bu'een obboleettiin teessan osoo gar tokko nan dhibin gadi bu'ee bakka dheengadda sheeyitii jette ajjeesan san osoo akkana dhaabbatanii akka inni uummanni dhaabbatu wallaahi wabillaahi bira taree dhaqee mucaa kiyya bira. Isinii maxxansa viidiyoo barbaadan jala seenaa laalladhaa. Nama afur moo shanii wajji waraana isaanii wajjin ka'ee dhufe fotoo bira dhaqe. Namichi maal naan jedhe ati friendii isaati malee haadha isaatii miti systemaaf dhufte naan jedhe. Yoo kana mucaa kiyya xiyyitii harkaa baara ka'eedha jedhanii. Ummaa tiyya jedhe hundi natti fiigu hundi waraana isaanii lafa kaa'ate na dubbisiisan jechuudha. Isinii gale dura shakkiidha jechuudha. Mucaan nan agarre dhufuu kiyyatti hin yaadne mulumaan eeyne jechuudha. እናቴ ህልም ነው ወይስ እናቴ መታ ነው jedhe mucaan kiyya waraana keessa natti fiige. እውነት ህልም ነው እናቴ መታ ነው ግን እውነት ነው እንዴ? Kana quba qabdanii yaa Oromoo yaala alaa mana arabaa jirtan. Kana hunda quba qabdanii ani obboleettiin teesse madaa akkanaa baadhee mana madaamii ta'a. Isinii gale gaafa kana haa galatoomanii daa'ima kiyyaan wal argee fotoo wajji ka'ee gaafa kaan illee Adaamatti naayyuu bilbilanii itti deebi'ee daa'ima kiyya sallaale dubbisee gaafa daa'imni kiyya kana caalaa waa rakkate waan godhuuf hin qabu waan jedha amma Dubaayitti deebi'e. Ji'a tokko gaheera hunda dhufe. Garuu saalattiin kiyyan argine edeetti bulee jechuudha. Nama sagalee mucaa kanaa ta'ee naa maxxansu dhabe. Akkuma ree Mubaarak jedhee ilmoon teessan kararra deemtee kadhatti jedhu Mubaarak dhugaa jedhe. Takka soban jenne dubbii dhugaati. Sinii gale har'a yookiin daa'imni kiyya barandaa jiran beeku yookiin harka namaa jiran beeku yookiin du'ee jiran beeku. Sinii galami. Kanaafi kiyya haasaameen dhumu wanni godhuu qabdanii Mubaarak humna qabdaa dhageettii namaa qabdaa rabbi dandeettii sii kenne irraa si haa dabalu akka haadhummaatti akka obboleettii hangafaa takkatti si eebbisa. Nuti ammaan booda wal taane buna irratti buufanne aalima nama sadi afur dhufanii akkawanti sadi afur yoo nuu banan dirijjitii guddaa isaan waa ijaarani. Nuti mana addatti mataa mataan bitan nu barbaannu. Dirijjitima wayii yoo nuu banan achi keessatti walittuu hara baafanna addunyaan nutti yoo hafe walitti anneen gadda dookuun jiraate badhatti hafaa nama na fuudhuun dhabaa. Isinii galee tokko bari isin tokko bari tokko obboleettii qabdan tokko obboleessa qabdan tokko hokii haadha akka waa qabdan anumaan qabu bar waan garaa isin nyaatu ilaalame. Kaaniin qabadhee guddifadheen qabu bakka facaate gargar facaate bakka kaan ammaan booda maal naa gooti facaateetti bakka hunduu. Isinii galee. Kanaafuu madaa kanan baadhee taa'aa jira. Keessi kiyya na dhukkubaa jira. Obboleewwan tiyya. Birrii takka isinirra hin gaafadhu. Wanni isin gaafadhu yoo jiraate du'aayii qofa naa kadhaa. Osoo hin du'in osoo akka onneen tun keessi kiyya kun akka nama daa'ee dadhabe kanaan akka hin duune ijoollee tiyyan akka wal argu qofa du'aayii naa kadha. Addunyaan kalillee ijoollee tiyya rakkoo irratti hin guddise. Ammoo waadheen ture rakkoo san nama of duuba dhabuun mo'achuu dadhabe malee. Ammas ni mo'adha yoo fayyaa qaba. Bicha wannan kadhadhu du'aayii qofa. Ati osoo taate ilmoo tee gana dhabdee hafuura ganama galgala warri dawwaltan. Ganama galgala haadhatti abbatti dhiifattan xiqqoos taate hafuura dhageettan. Kama dheengadda dhaqee ilaale san warra hafuura dhabeera kun hojii tokko fayyiif deema. Salxanyaa deemee maali maali jedhan hin jiru hafuurri isaa. Isinii gale. Kanaaf du'aa naa godha. BBC waan tokko tokko irratti marrajaa gashadheera. Ilmoo koo isa amma inni waraansa jiru suni waraansa jira jetteetudha aadi waraansa akka jirutti of amante. Isa bade sanoo, isa dhabame sanoo, isa xinnaa Isa sanoo. dhabame dhiiseera munaa xiyya sabbareera Oromoo itti iyyaan ture sagalee naa ta'a viidiyoo naa maxxansaa bakka geettanitti sagalee narraa ta'a dubbadha niin dadhabe bakka keessi koo na dadhabe bakka munaa niin dadhabe dhugaa rabbii niin dadhabe bakka dubbachuma mee viidiyoo kiyya kana haga dhumaa dhaqaa dhageeffadhaa mee rabbumaa jedhaa mee haga dhumaatti dadhabee gara rabbii yoo jiraate mee fida mee dhaqaa iska dhumaa na laalaa mee dhaqaa. Ijoolleen biyya Arabaa innaa ishiin suuqii mataa ishii banattee jilbaaba ishii uffattee suuqii ishii nagadattee abbaa manaa wajjin jireenya gaarii jiraattu itti gammaddu. Wallaahi itti gammaddu urgixeenyaani. Innaa ijoolleen durbaa akkuma namaa dalagaa mataa ishii dalagattee abbaa manaa ishii wajjin harka wal qabattee deemtu itti gammaddanii yaa ustaaza keenya. Ani maa ba'araf naman itti bo'us naman itti iyyus keessaan dhabeen dhufeen asuma irratti iyya. Naman itti himadhus nan dhabe. Namni itti himu dhiisi ijoollee biyya arabaa naan jedha. Waa gochuu hin danda'an. Isaan bakka waan ati hamma haasofte kana akka qalbiitti ilaalu naan jedhan. Laala ammoo garuu immoo hin tasaakka. Akka tasaakka'u rabbitu natti mul'asaa jira. Rabbiin natti haa ta'u. Anitu mana arabaa keessa dalagaa jiruuti akkan hojii mataa koo hojjetadhu abjuu argeen ishaaraa argeen galeen dalagaa jammare. Akka ijoollee arabaaf ifni wayii mul'atu immoo ifni wayii jiru immoo የሆነ ነገር ይታየኛል። Hatta manni nun ijaarre buildingii akkasitiin taa'een ilaalala. Ituun taa'u akkasumatti hin takayyala bakka. Fooqii nun ijaarree manni nun keessa jiraannullee akkasumatti natti mul'ata. Maali ikkoo nuunis isumatu kallaqe. Nuunis ikkoo isumatu kallaqe, rabbumatu kallaqe kaddaamaa kanas. Shaqaala kanas rabbuma kallaqe. Doktooras rabbuma kallaqe. Mahandisiis rabbuma kallaqe. Ayiroopilaanii kan oofaa jirus rabbuma kallaqe. Isa makiinaa mataa isaatiin viillaa mana isaa keessa taa'ee jedhus rabbi kallaqe. እኛ እኮ ከሌላ ቦታ መተን አይደለም። እኛም እኮ ከሌላ ቦታ ተፈጥረን አይደለም። Kanaafuu rabbii akkamittiin nuun dabarsu inni tasfaa kunnanu. Akkamittiin rabbi nuun jijjiiru inni tasfaa kunnanu. Tasfaan qorxan wallaahi. Shame ነው ግን baadiyyu wanti tokko gammachuu dura boo'icha jira, tabasaaca'u jira, hin mokkoramta. Mokkorsuun biyya arabaa immoo hundumarra jira. Hamma immoo nuu ifuuf ta'a, nuu bari'uuf ta'a. Mucaan tokko kaleessa biyya arabaa dhuftee ijoollee ishii gattee haadhaan qabdu, abbaan qabdu, haadhaaf abbaan qabdu, ijoollee mucaa ishii gattee dhufte. Ijoollee ishii lamman walitti gattee dhufte. Mucaan ishii tokko jalaa bade, hin dhabame hamma har'aa. Walitti jara dhiistee dhufte jechuudha. Hamma har'aan dhabamee jalaa bade, inni tokko immoo wantoo jira. Iddoo biraa jira jette. Ijoollee ishii lammanuu argattee faana jiraachaa hin jirtu. Isa tokko hin dubbisti garuu biyya biraa jira. Inni tokko garuu badee hafe. Yaa jamaa, kun gubaa ajaa'ibaati. Ilmoo kee biyya arabaa qeen dabarsaaf jettee abbaa malee ijoollee walitti gattee ollaa faana ollaadhaan naa ilaalaa. Xinnoo hojjetadhee dhufettee dhufte ijoollee ishii dhabde. Idimee likkii ishii boossisa. Fuulli ishii kaleessa viidiyoo baate lamxaa'eera akka jirutti. Kanaafuu nutu waliif dhaabbata, nutu waliif iyyuu qaba, waliif boo'uu qaba bakka. Feemosoota dandeessan mulutti ኮሜንት ጻፋ። በቃ ስለኛ እንዲወራ ለሳምንትም ይሁን ለአንድ ወርም ቢሆን ጊዜ ይስጡን። በቃ ጌማችሁን ያቁሙ። Guyyaatti sa'aatii tokko tokko nuuf kennanii wal sassaabanii taa'uu qabu. Akka nama taaziyaa taa'utti taa'aniitu waa'ee keenyaa haasa'uu qabu. Mangistiin nu aga'uu qabu. Mangistiin ተደራጃኔ deemnaan lafa mitiiti waan biraayyuu nu kenna. እሱ እኮ ተደራጅታችሁ ነው አለ። Sin ተደራጃተኒif na waan barbaadan siniin kennaa jedhe. Achas deebitanii mangistiin komatina warri mangistii komatan fa'aa jiru. Mangistii akkamittiin konana lafa higgaawwiin taane nuu bitaa jiru. Lafa mutakallifa nuu bitaa jiru. Ani mataa koo naman akkam jaalladhu, naman akkam kabaju riyaa birrii Itoophiyaa 750,000 itti ergadhe. Lafa ajaa'ibaan si erga higgaawwiidhaa waraqata qabanaan jee. Waggaa 5 dura mana arabaan hojjedhannaa sana. Wallaahi lafa kaartaa hin qabne naa bite. Eeddasii immoo lafa kaartaa qabu immoo nan bitadhe. Inni kaartaa qabu mangistiin onlaayinii irra nagashee kaartaa keessa galeera. Inni naa bite garuu onlaayinii kaartaa godhata naan jedhee godhachuu hin danda'u. Waan kaartaaf pilaanii hin qabne isinii bitaniitu mangistii as dabanii mangistii arrabsu. Atituu waraqata hin qabaatiin poolisiin biyya arabaatti qabee biyyatti si gashe mangistii biyya kanaa komachuu hin dandeenyu. ህጋዊ እስካልሆንሽ ድረስ sinii galee miti. Walshee higgaawwii ta'uudha ilmi namaa kan barbaachisu. Wanti godhatu sun higgaawwiidha. Fira gaafachiisuu, ollaa gaafachiisuu, namoota beekumsa qaban gaafachiisuu. Sanaan nyaatamne hattuun nu fixe. 50,000 sirratti argata yoo baay'ate yookaan 20,000dha. 50,000f 20,000f jedhee siin akkas si godha. Siin si nyaachisa. Siin si boossisa. Idimee kee likkii xabaasaan sirratti lafni kee hin diigame, manni kee hin diigame, akka waan mangistiin waan higgaawwii biteetti. Lafni bituun si jammar akka higgiitti iyyuu owwaadha. መሬት መግዛትና መሸጥና መለወጥ አይቻልም። Saarbiisii wayii irratti qabee በጊፍት ሂሳብ ነው የሚሰጥሽ። Mangistii akka itti hamannu hin qabnu, akka itti waa'ee mangistii haasofnu hin qabnu. Warra nuu bite sanatu nu nyaate. Warra nuu godhe sanan nu nyaate. Sinii galee miti. Ani tasfaa kuteeraa biyyarraa waan godhadhuun jedhiin. Higgaawwii ta'uusaa dura xaarreeffadhu. Dubaay ati. Kondominiyeemii tokko bituuf waani mangistiin harka keessaa qabaate ta'uu qaba. Onlaayinii irra galuu qaba. An amma lafni onlaayinii irra galee, kaartaa fi pilaaniin kee onlaayinii irra gala. Onlaayinii mangistiin baase bakka. Wanti onlaayinii kompiitarran kallee jannata minaalbaati, gaaf tokko diigamuunsaa waan hin oolle. Sanarraa maqaa kee tazawaawaratteetta. Sanarraa onlaayinii irra sii galeera. Namoota beekumsa qaban gaafadhu. Sinii gale miti. Kanaaf achii booda mangistii waqqasna nu. Ofii asii ofii nu nyaachaa, inni obboleessaa, inni eessumaa, inni adaadaa, inni dhirsaa. Mangistiin akkas godhe, Abiyyi Ahmad akkas godhe, maaloon akkas godhe. Waan tokko akkuma barbaadanitti nun ajjaajaaliina. Nu ajjaajaaltani malee akka kanatti nyaatamaa irra. Amma immoo haa ta'u malee, sun sanarra darbinee nun ustaazota keenyatti waan bu'aa jirruufi በህጋዊ መልክ እንዲገዙልን wanti ta'e higgaawwiidhaan mangistii faana hidhata godhatee waanuma gallee cinaachi keessa keenya keessatti arrafu. Waanuma kiflii tokkoof shintibeetii qabdu. Tasfaa kunneerra yoo nu ta'e, ijoolleen biyya Arabaa tasfaa kuchisiisanii fixaniiru. Anillee hin kunne sarahaan. Maaliif hin kutaan kutu? Ani ganaa ganaa waan baay'een eega. Tasfaan qorxamu, hundi keessanuu tasfaan kutiinaa. Mucittiin tokko kaleessa tasfaa kuteeran biyyarraa waa bitachuu naan jette. Natti dhaga'ame sanatu. Ammas immoo tasfaan kutiinaa, hiyootii keessan keessatti ganaa nanannoo yaalfillinaan akkuma namaa mana tsayi keenya qiqqitti goone makiinaa keenya oofnee gibbii keenya keessa dhaabna. Tu munaan maal jette jettu. Ijoollee biyya Arabaa ganaa tokkoon tokkoon keessan ganaa gammachuutti bahaa jirtu. እኔ የሆነ ነገር ነው የሚታየኝ። Kanaafuu isin xankaraatii waan qabdan walitti gudunfadha. Ijoolleen keessan akka jedhanitti jiran quba qabaadhaa, ollaa gaafadhaa isiniin hin jennee. Warabbal kaabaa, ijoolleen keessan miidhamaa jiru. Ilmoollee deessee biyyaa baatee shintibeetii namaa miicaa, ilmoon sii ilmoo namaatii gadi taatee kadhattuu taatee, haa shamarran biyya arabaa mangistiidha qabu, qabeenyas of harkaa yoo lafaa dhaban illee, yoo baankiidhaa dhaban illee, maallaqa borsaadhaa qabu, damooza ji'a jechuudha. Nama gargaarti, haatas teessee gargaarsa jennaan dhuftee mana kootti gargaarti. Gargaarsa jennaan mana ishee keessitti gargaarti. Ilmoon si achi daabboona kadhatti. መጨረሻ በቃ nan gaddee, nan aaree, gaafa haati dawwaltu qofta, wallaahi billaahi siin jedhe, gaafa haati dawwaltu qofa uffata toffisu ilmootti. Sana booddee mucaan eessa oolte iyyuu beekanu bar, gadi ba'anii na kadhatanii siin jedhama. Garaana nyaatte, waan balkaaba wanni akkas garaana balleesse qiimina ta'e hin jiru. Achumaan dhufee, shamarran biyya arabaa warri ilmoo biyyaa qabdan, ilmoo keessan akkasiitti jirtu ollaa gaafadha, yoo maatii sirriitti qabuu hin dandeenye guddiftuutti kennaa jedheen itti galaan jedheen. Biyya arabaa keessa deemanii shamarran biyya arabaa waa gargaaruu haraama jedheeman. Haraama. Achumaan. Haraama. Sumusii tokko gaafataan jiran amma nan dhufe hin dhufinaan jiraan, ergan biyya galee waa argee dhufeen.